ديرت رومو سيهيتت سيجبفته ومن تيجي تيسه دلتي أجهزة تكتك كان سنة كذا دلتي يوزا يا بنت عيسى تكاد اللو من بيقو ما لنا تكاد اللو من بيقو نا على توش منير أنور صد هذا غير سبعة إذا انتو هذا كيسان نو تاجي والله أما أنا سنكن ناس بجوتو لي والله ديرت رومو دا أمانة رسول الله قلت والله دازم والله أمانة بيت أمانة نيابتا ربنا أمانة تيسانا نيابتا يا رب يود أبدي مديانا سومالي أفونا لا سنتي بلسنة كل ما كمسان راجع بدو ندن دينجو كده بجرانو خايف ديرت رومو ترى فتون جرتو كمان شوف يا ترى فوت من ربي دا ماله تسمع مريجنا استغفر الله تسمع قرنيج يا عبدي سيوي دور عبدي خذ ده جورا جالن عبدي قرنيج يا عبدي أبو رجعت ونايرو جيبنا وان ديرتي بنا سينغو تكال نوتو يا سيمباسا يرنا قاعد اللي سكنا خساني رادب جان خلنا راكار قلت نبدين قدا انجر والله أنكم فتنا والله بدي خيني وربي يجي فدا ملا ربي راغران دا كون كابو إيه شوف ربنا راجع ربنا يجي شوف أنا بقول سامي شوف راجع أنا راجع شوف رب ما يجي في الغول الذي تسامي تمريزي الله جرا بدي خذ والله بدي خذ رقمانو والله بدي خذ والله بدي خذ أنا ديرو رمورا ديرو رموتين كوفي ملء ربي ربدين كتن ربي ديرو ببيدو ديرو جينا كابون بيغا ديرو بوتا كابون بيغا ربي والله لازم وما عليك هاي سبا أنا بفاق هاي سبا بادر لبوتي زي مرا gajon da akati dangar anda brin ada di toro moda working argam ne ay moni ra soka gari an orom bole tes monu am ba ne bara oromo yo in ka de ala oromo ti balli oromo ti maka shaba oromo ti jajjab du kasbida akawa wal mariya dani wa dala gadi ba wallahi an gize oso oso wallahi mana kani terte mana kana juru ete da itami ti ati akawa an juru bil bilay me استغفر الله العظيم حتى والجيزري بقى يا قولي isilachuu tu waraana gartee bosona suudii sana ture heerumta irratti fakkaata ijoollee suudii sana gartee gaara keessatti والله بدي خيني كذا جالس أسيني قري دكتين ميدان كيسة خيال في إيجيني مي أفتشوفه ولا لجيه مترى خيال إيجيني ولا إنت ولا يا منتا والله itti markite laan nyaata godheetin cuqqaalee lafa kaayee akka beeka jee akkattis nyaachuu didee matarra kaayyannee matarrattis dide afaan isaa wallaaleetin irraa kakaatu qiblaa jijjiirte wallahi hayaata kee keessatti takkaa kan hiree qajeelfachuu mokkoreetti takkaa jannat seenu wallahi mokkoreen wallahi sunis jannatuma wa magaali mokkortiyaati amma markaatti markite qiblaa jijjiiratte way meena dheesii abti amma qiblaa sila jijjiira laal oduma karaa gartee beetal maqdis kana salaatuun jirtuuti booda karaa makka salaataan dhuftee beeke qilbaa jijjiiruu bindee amma rabbii araba rabbii ilaaleeti yoo rabbiin isa akkanuma ta'e suudaanii araba rabbiiti rabbi araba dhalee نما أنا أنتو سد أكلي ربنا غنى تيجي ميتين نركا لا ستي ما لا نمد خيني وانا والقصة نموما قبلا في قبا نما لا في قبني بيتامي برو بيه كمالة جالا لمبيو لوتي وانا جني اللي ما أرمان تلي تو وانا ما ورا هالتيف جالا لمبيتو نموما قبضو كفار وجيرات ناني ما لانجاني وان بيتو فرنا دلته persentage aku warni jala wajirat malnan janin tuni wala tuti namni argachuu danda'u miti waan rabbiin nama keessa kaa'u meen sibni ma dhaggeeffadhu ati qabeenya reefunta namaa jecha keessatti iddan dhiira gaarii kadhadhu dhiira oromoo kadhadhu jannata rabbii kadhachuun hawwayyaa jetti
Taduraa jaarsa Yaa gaarii wallah. qabaachuun jannata. Dhaggeeffadhu. Taduraa jaarsa gaarii qabaachuun jannata. Jaartii gaarii qabaachuun illee jannata. Meeshaan lamaan tun akkatti gartee dukkana keessatti wal barbaadu tuni meeshaa jannata irraa rabbiin lama sanatti gadi buuse. Fayyaa nagaa namni akkatti walii baraatee walii ajjeesee sababa waan tanaa lubbuu qaaliin baasu. Meenaa sitti mara dhaggeeffadhu. Duuti ilma namaa jalqaba maal irratti eegalte? Duutummaan ilma namaa ilmi namaa du'u maal irratti Abilii fi eegale? qaabilillaatti eegalamte. Abilii fi qaabil jechuun maal irra wal ajjeesan? Intalarratti. Jaalalatti. Intalarratti. Qabeenya jannataa kana jechuudha. Wanni kun qabeenya jannataati namaatu hin beekne malee. Dubartiin tun wanni miila lamaan isii jidduu jirtu kuni meeshaa jannataati. Kan rabbiin qaama namaa gubbaa kaa'e. Kan rabbiin duniyaa gubbatti itti kan hin meeshaa jannataati beeku. Dhuga. Waan tanaaf namni lubbuu namaa baasa. Waan tanaaf namni halaalatti yaade dhukkubsata. Dubaati meeshaa jannataa tana dhiiftee ani kana kadhachuudha maal kadhachuudha wayyaatu meeshaa jannataa sun dabalee. Yaa abdii keenya meeshaa jannataa ni'imaa rabbi nuu kan hin beekan nama ni'imaa wallaalee miti irra nama ni'imaa xiqqoo rabbi naa kan alhamdulillah yaa rabbii kiyya jee tarra xiqqoo laaletti galateeffatu an dhugumatti mas miidiyaadhaaf iftan miidiyaa waan jaamurraa hin kaanne nama sanirra dhugumatti mas ammoo hin barbaadu rabbiin kiyya qabritti maammallee illee naa kan rabbiin arjaa danda'aadhaami. Wallahi dhiira jannataa rabbi naa kannon yoo isirraa qabaate yoo narraa qabaate. Dhiirti jannataa dalaguma ta'e addunyaa gubbaa jirtu. Abdii kiyya yoo fedhe rabbummaan kun uchi keessa fedhee hin jirtu yoo fedhe baate achitti hormallaa naa godhan. An dhiiruma Oromoo rabbi narraa qabuun fadhu. Ati amma dhiira Oromoo. An jannatatti hormallaan ta'uu fadhu. Jannatatti hormallaa moo? Jannatatti hormallaa ta'uudhaaf dhaga'i. Jannatatti hormallaa ta'uudhaaf dalagaa gaggaarii asitti dalaguu qabdaa bara. Hormallaa jechuun bari nama masuuliyyummaan qabne jechuudha bara. Hawaan gaafatamuu qabne jechuudha bee. Abdul Malummaan jechuun inni dhagayetti. Achitti yoo hormallaa ta'uu barbaadde asitti dalagaa gaarii dalagi. Akka hawaasa keessatti naa jedhu yoo ta'e. Armallaan jirtuun jabariin naa ishaan hauna ishaan jee rabbiin subhaanahu wa ta'aala achitti rabbiin. Amma na ta'u. Durumaa wajjin jechuun humna jechuun inni jabarii malummaan hin jirtu. Amma na ta'u tokko tokko dhiira waati jaalatte yoo ati dhiira jaalattee dhungatte na dararte kinarraa si jedhamaan jettu dhiira Oromoo mala rakkeen. Wallahi idda dhiira dhagay kulle wallahi idda dhiira Oromootiin jaaladdattee dhiira Oromootiif jecha halkan tokko miti sa'aata akka qaatiraa teessu. Sodaanii tamboo keessaa yaaftee tuubbootti bantee afaan isaan irraa dhiitee hojii. Wala buute wallahi billahi. Asgeessu wallaa lagaa kulle anama. Taai. Biyya jirtan biyyoon jiraadde an biyya mana kiyyaan jira mana Oromootiin jira. Alakki mana kee jiraatullee dhiira Oromoo tanii gartaanii Oromoo tura akka bimma biyya keessa galtee jirtaa jireenya akka jiraatu jirtaa. Ummata hashara jaalalan beeyni. Ummata yoo ati jaalate tiyyaan cinqite hiriyaa isaa bira gujur bayyoo itti dabalte. Kaatu bara haajuma gaafate itti dabalte. Waamalee isaa hin dhaggeeffadhu muniira. Wallahi ta'i. Abdii ka jaata geesse namni gubatii sanamaan beeku nu gubatee harkee maal goota raafii seentaa. Indarfii taa'aa Ummata guyyaa ati nyaata bareedaa gootee dhagee haa deemu hin fagaatu asirra jira. Asirra jira. Wallahi billahi. Guyyaa ati waan bareedaa gootee fi waan guddaa itti kannatee garaa quufe. Si galtee amma alhamdulillah injuu galatoomi injuu. Guyyaa ati irraa xiqqeessin tala haa dhara'u jaa. Deengatte maaltu jira isaadan guyyaan quufse san. Galatoomin wallahi muniiraati wallahi galatoomin jettu wallahi muniiraati dhiitti Oromoo galatoomi haadha mana kiyyaan jettu. Galatoomin afaan isaa kan isaan baatu bara. Gabaree aborabbumaan nuun darare tannee. Wallahi baati. Awwali baati tatta. Pui me fami ati pui muniira wajjin haasa'u kan paarlamaa ishee hojii teenya takkaa paarlamaan baatti shan hin geenye hin teenye. Teenya lubbu wallahi. Itti fufi lubbu. Mee muniira. Itti fufi lubbu itti fufi. Itti keessaa bahe itti fufi wallahi. Uummanni kun yaa muniiraa tiyya. Uummata mee yaa muniiraa nu malee nama akkatti himu qabaniiti.